Kalaas waraquma tiyya bichaa narraa fuudhan sarara. Laa akkasii miti qoy. Abdii, Abdii. Qoy Yaasmin akkasii miti. Qoy Yaasmin gattaa'e. Hin kadhatin. Laa. Hin kadhatin. Dhalaan haadha takka jala dhalaa sagalee ciisa. Laa an Haa deemtu tiris. laa an an bar dhageeffadhu Abdii dhugaan baana. Laa abboo An qoy ooluun Yaasmin koo koo gattaa'e. Aboo ooluun koo. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota hordoftoota keenya hundi keessanuu baga naganuu jiraattan fayyaa qabdanii jiruuf jireenyi keessan haalli qilleensaa maal fakkaata isiniin jedha. Kabajamtoota hordoftoota keenya kunoo turtii yeroo dheeraatiin booda walitti dachaanee jirra. Gaaffiin isin karaa koomentiitiin na gaafattan hadha deebii ni argata jedhee abdii guddaa qaba. Bultumiif Yasmiiniin walitti araarsuuf deema. Kunoo isiinis haa galatoomtu haa galata guddaa isiidhaaf kennuu barbaada jechaadha. Garnumaan osoo isiin na birallee hin jirre jechaadha. Isiin amma kutaa san jirti. An beekaa Nabiiliin kutaa kanatti qabsiisee maaliif isiin nama aare Bultuun dhageettame siif dubbataa jira kun uummataa fi miti. Isiin nama aare nama dhugaa qabu dubartii ulfaati Sa'aatii manaa bahuu hin qabnetti wanni manaa manaa isii baase bakka waan silaa sirraa eeggattu dhabuu isiitiin malee yookaan waan si miidhuufii miti ka isiin manaa baateef jechaadha. Sii galee mi? Anillee silaa Si- haadha. Na dhaggeeffadhu kwa waan si hedattee waan silaa gurbaan kun naa ta'uu qaba jettee isiin bakka isiin si keette waan si dhabdeef manaa baatee ala kana waan fedhe haa ta'uu akka fedhe haa ta'u maal maal wanni jettuuf kanaan malee waan biraatiif miti. Sii galee? Kanaafi Isiin amma si eeyyamte. kanaafi isiin eeyyamtee jirti alhamdulillah Fedhii isiitiin immoo giddaa jatti na dhageeffadhu kaa fedhiillee haa ta'u giddaa jallee haa ta'u atama isii fedhiillee haa ta'u giddaa jala anama wanni kophaa si waameef isii osoo asi waamen hin dura waan sitti himu jira hordoftoota afutti waan feete yoo isiin dubbatte deebii takka hin deebisiniif waan feete yoo isiin si arraba hattaa Dhuma irratti yooma yooma isiinuu si dhoofte kilmaa takka hin dubbatin. Kanuma siin jechuuf tokkoffaa mana kiyya jirtaa lammaffaa haga ani sii kadhataa turellee anatu beeka jechaadha. Si'i miti. Sadaffaa wanni gochi ati goote sunillee akka waan dhugaan gootetti isii dubartii isiin tun dubartii beeki. Akka ati akka ayyaadellee si yaanneen hin ta'u beeki. Sii galame? Kanaaf waan feete yoo isiin ana as waamee waan feete isiin siin jette waan feete isiin dubbatte kilmaa takka hin dubbatini siin jedha yaada qabaate dubbadhu malee na gagaafadhu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yaa harka fuunee daawwattoota hordoftoota keenya kam nagaa keessanii fayyaadha jirtu isiniin jecha akkuma beekamu kun ogaa dhufnee abdiin ammas asitti na yaamee guyyaa meeqaffaa booda as dhufee as jira. Mee egaa waan inni ijoo sunoo akkana jira yoo immoo giddaajii taate akkuma reefu si hime sanii saniifuu dhugaadha isinis yeroo tana garaa qabdi akkuma ati jette ani rakkoon qabu jaarkaa isin darbu wanni godhu waan hin jirreef. Yaanii waan takka itti hin dubbatinidha. Yoo isin ka tamaam abshir abshir sun rakkoon qabu. Kanaa kabajamtoota hordoftoota keenyaa kunoo baga gammaddan isiniin jedha isinillee kadhaa dheeraan booda akka itti kadhataa ture argitanii jirtan jedhee abdii guddaa qaba viidiyoo san isinii gadhiisee jira. Kabajamtoota hordoftoota keenya kunoo amma isiinillee tole naa jettee jirti amma isiin kutaa san jirti dhaqee isii waamadhee dhufee jara lamaan walitti jijjissaa badiillee kan qabu isa maaliifi silaa Badii ati anumatti deebisi garuu daawwattoonni illee akkan an badii qabuu fi badii hin qabne argaa jiran afaana. Garuu ammoo saniifuu namni murteessu badii hin qabu jechuuf namni na murtee deemta? dhagee Ati badii hin qabu jechuuf deemta? dhagee namni daawwattoonni isin olaalaa jira ni murteessa. Garuu ammoo ani waa hundaafuu waan isin garaa qabdu hundaafuu waan isin taatu guutuun ni namladha. Ati Maaliif harka keetti isin darba? Ati badii qabda moo hin qabdu? Badii harka irra guddaa eenyu qaba yoo inni amma wa- dhugaa jirtu gad diine badii harka irra guddaa isii qaba. Sababa natti Eh? sababa dubbadhu. Waa hedduu Fi miidiyaarra jira beete. fi as dhuftee Miidiyaarra jira amma. badii harka irra- Miidiyaarra jira iccitii gurguddoodha waan akkasiin hin baasanii namni waan takka beekadhu waa hunda nyaatan malee waa hunda naasaan itti Oromoon. Maaliif waa garaa naa beeku Tole, tole. afaan haa wallaaluu jedhanii beeku. Tole tole kana kabajamtoota hordoftoota keenya dubbii xiqqeessaa amma isii as waamee waa'ee araara jaraa kana lamaan akka lamuu walitti hin deebiin akka lamuu Waan xixiqqoo akkanaa of jala hin laallanne taasisuuf deema. Kana hanga dhuma sagantaa keenyaa na hordofaa isiniin jedha. Deemee isii waamee dhufa. Na wajjin tura. Kottaa. Taa'e. Asii taa'e. Kaameratti akka mul'atutti. Asii taa'e. Viidiyoo maraara taa'e hordoftoonni illee waan wal dhabdii keessan kana nama hunda argee mi kanaafuu wanni dhossinu hin jiruuti amshiir taa'e. Salaama gaafadhu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dachaanee dhufnee jirra kunoo kabajamtoota hordoftoota keenyaa kunoo dachaanee dhufnee jirra alhamdulillah kunoo jara wal lolan lamaan warra manaa bahee warra wal dheesse warra wal diiguudhaaf Wannaa jedhee kunoo amma walitti deebisuudhaaf akkuma isin agartan turtii yeroo muraasaatiin booda jechaadha. Kunoo innis isiinis bakka tokko teessisuu dandeenyee jirra jechaadha. Alhamdulillah. Akkuma dura dubbanne jechaadha, wanni lama dubbannu hin jiru. Anillee hedduu akkas kadhataa ture. Hedduu azaana gootee jirta. Amma tole naa jechuu keetiif galatoom. Ati rakkoon qabu khalaas. Mee wanti uummataan jettuu fi wanti naan jettu yoo jiraate, osoo waan biraatti ittiin dabarrin jechaadha. Naa maal hin jaaree, khalaas, atis eegaa nama mana naa laale sin jee isattiin si deebisa jette. Khalaas, rakkoon qabu gaa, sirraa taqabbaladhe. Galatoo. Aywa. Khalaas, garuu gaa eeganii fi jettee harkallee san darbinee, khalaas, hedduu takkaan si kabajaa sin beekta. Khalaas, si hayyamee eega taateefu garuutu ammaan tana isa akka badiin tasaa taateetiif tiyya taate inni itti amanee ni jira akkan dhaguun barbaade. Maal jetta ta'u? Badiin akka tiyya taate. Abdi, ani dhugaa rabbi san badii osoo waan ati amma waa hundaafuu waan ati jirtuuf badiin tiyyuma, badii si jecha hin fudhadha. Waan ati sin jirreen immoo badiin tiyyaa miti, badiin tiyya hin fudhadhu badii tiyya. Yaani an waan siin dubbadhe duraalee sun dubbadhe jiraame maal jecha, yaani waan asi waan ati as jirtu waan ati hin jirre maal jechaadha? Dura waan si himetu jiraame maal jechuun? Wanni jechuudha, badii anaan beekamre, badii guddoo badiin abbaa irra taate. La, badii eentu qabaadha? Badii sii jecha badiin tiyya. La, qoy qoy qoy, eh? Si jecha badiin tiyya. Ammoo yoo isii jecha taate badiin tiyyaa miti. Badiin qabu. Abdii, ni dhageessaa kun anti yaa sitti himeetin jira, taraa duraallee hin hayyamu inni kun waan abdatee abdatee akkana godhataa jee sitti himeetin jiraami, osoo isarraa hin fixatin an ammaan tana duuba mataan na dhukkuba allee ishas na fiddee akkana mataan na La, dhukkubsitu. Fixadhee jiraan. La, amma inni yaani si jecha badiin tiyyaa, garuu akka dhugaa yoo laallu badii ani hin qabu, isi qabaadha inni amma yaanni isaa. Akkam jechuun an qaba ree? Abdii, duraan sitti hime, yaa akhi, mataan an dhukkubsin kaa abdii. Qoy qoy qoy, taa'e. Amma ati Isa mee dhugaa ati rabbii feetama. Mee ta dhugaatiiti an durallee si amansiisee jira. Amma of duuba dubbii nuti situu nu harkaa olii gad oofaa jira. Jalqaba jalqaba badiin teeti moo teeti? Abdi, dhugaa feetaami? Dhugaa rabbi san feetaami? Eewa. Bara rabbiin dhugaa irraa karaa bane. Eewa. Dhugaa dubbachuu wayyamoo sobnee wal bira kutuu wayya? La, dhugaa dubbachuu wayya. Dhugaa yoo dubbanne badii an si jechaan irraa kute waa hunda si jechaan fudhadhe malee, badii yoo dhugaa rabbi bara amma sobee ta'ii badiin tiyya isii fudhatee deemuu wallaale. Ammoo akka namni hundi daawwattoonni si arguu jiruu fi akka ati isin bira teessutti badii an si jechaan midhadhe malee. Duratti waan feetee yoo naan jedhine hin fudhadha naan jedhaan turre, sababni akkas jedhaa turte maal? Fudhadhee bara ammas si jechaan fudhanne, amma fudhadhee bara. Akka Si jecha waan fedhee hundi fudhadhaa hin jiru. Dararaminiiti, khalaas, ifirraa dhiisii yaadu. Sababni hoo natti himi. La, hedduu takka dararamu jirta. Soo isarraa hin fixatinitti dhuftee na kadhattee eegaan an si hayyame boodas as fiddanii dubbii lallaayitan. An khalaas mataan an dhukkubsinaa. Cal jeetin irtahaa ta'ee jiraadhaa nan isin jeebdi. Mana sababaan an naa laala isin jeetti isaan fidee walitti isin deebisa maarreettee tan hunda uumtee mi, khalaas, narraa dhiisaa ree nama. Aboo, maal taate? Badiin tan teeti, ani anuu si murteessee jira, yaani akka haqaa yoo ta'e Tayyee, badii yaaki tiyya intaluma murteessitee si fudhadhe. Intaluma san sirra fuudha jechuun badi moo badii miti? Na murteessite armati. La, Si jecha fudhadhe. badi moo badii miti jedhe? Sun badii heera badiitti kama amma sun. Ta isiin natti fuudhuudhaaf yaadde sun hoo badii miti? Shoorri isiin taphattu sun badii La la, miti? Isiin si ilaala arti, si qormaata arti malee wayi ta dhugaa taate. Qormaanni akkasii jira. Social media na baaftee moo? Social media na baaftee boo fuudhi naa jechaa moo? Keefaata? Social media na baaftee osoo namoonni kun meeqa na daawwachaa jiru, namoota kumaataan lakkaa'u na daawwataa jiru, namni kun nama akkamiif na ta'an osoo narra gaafa sana hayyame an akkamiin jira? Saniifuu waa hundaafuu si jecha badiin tiyyaan jee baran amma. Saniifuu amma waa hunda na hajji amalatta siin jee mere, si jechaan amaladhaan jee mere, ammas amaladhee bara. Akkas jettaa? Akkasi. Kalaas. Si jechaa waa hunda amaladhaan. Atiif jecha waan fedhan ni amaladha. Isiis ni amaladha. Si jechaan isii tan amaladha. Abdii, na dhaggeeffadhaan amma. Khalaas, eeganii fi inni nu badii fi ifirratti hin murteessin, khalaas, yaa abdii keenya, dhiifama. Yaa, murteessee jira bara amma, badiin tiyya jedhe baranillee. La, khalaas, gana annattillee hin dubbatin, atis waa'ee isaallee nattillee maqaa hin dhayini, nattillee hin dubbatin. Bar inni murteesse. Khalaas, eega namni badii fi takka badiin tiyyaa jee hin fudhatin, waan ifii na godhe takka, khalaas, narraa dhiisee abdii, ganaallee maqaallee natti hin kaasin waa'ee isaa. Yoo mana naa laali sin jee, mana naa laali nin jiraadha. Siimeetin jira abdii, gana waa'ee isaa khalaas nattuma anumatti hin dubbatin. Yoo sii taate yoo khalaas waraquma tiyya bichaa narraa fuudhan isarraa. La, akkasii miti, qoy. Abdii, Abdii. Qoy, Yaasmin, akkasii miti. Qoy, Yaasmin, gattaa'e. Hin kadhatin. Hin kadhatin. Dhalaan haadha takka jala dhalaa sagalee ciisa. La, an Haa deemtu tiris. La, an an bar dhageeffadhu Abdii, dhugaan baana. La, abboo, qoy, Yaasmin, koo gattaa'e. Aboo, oluun koo jala. Maal taata abboo, namni isin daawwataa jira. Taa'e. Namni isin daawwataa jira. Aboo, taa'e, namni La, an maaliif si waame, wanni balaa akkanaa kun maali? Taa'e mee qotabdi. La, hin taa'u Waan maal takka wanni? nuti hin ceqqamin dhagee. Dhalaan miliyoona beektaa dhalaa amma. Hin jedhama akkasuma. Eeyyoo. Hin jedhama. Kalaas dhee taa'e. Qotaa'e. Maaltu ishee jecha nama baase waratti.